Guddin shaqaba ana dharraa gandaraa chobar reysaachi halillaa droni kon nambul tota kamadi haamaa turanirra tiraawwatameen lubbu namoota hedduu dabruu jiraatu hin himan. Maddi OMN garasirraa dubbise hanga ammaatti namoota ajjeefaman keessaa nama 12 sirritti akka adda baafateemuun gariin immoo miidhaa qaamaaf saaxilamanii jiru jedha. Dabalata qabna. Guddina shaqabaa aanaa dharraachi mikaleessa waree booda toora isaatii saddeeti haleellan droonii qonnaan bultoota irratti raawwatamuu isaatu dhagame. Maddi Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki gandicha irraa dubbise akka jedhutti gandi baadiyyaa Raachoo barreessaa magaalaa Gundoo Masqaleetti dhihaattiti argamti. Aanichatti bara darbe qonni yeroon akka hin qotamne fakkaata garaa garaatiin dhiibban gama mootummaatiin hawaasarra dhaqqabaa turuu yaadachiisa jiraatan kun. Rakkoo ulfaata sana keessatti qamadiin facaafamaa ture amma bilchaatee haamamaa jira kan jedhu maddi keenya. Ta'us garuu duuti nuti yeroo sana jalaa oolle har'a ooyiruu keenya keessatti nutti dhufee jedha. Hawaasa adaboof ba'ee qamadii haamaa ture irratti saleellan droonii kun raawwachuu isaatu himame. Yeroo haleellichi raawwatame sanatti ooyiruu qamadii guddaa tokkorra namni 55 ol daboo ba'ee hojiirraa akka ture kan immoo maddi OMN. Namoota ooyiruu sanarra turan irratti haleellaa droonii raawwatameen baay'ina lubbuun darbee hanga ammaatti lakkoofsan akka adda baafachuun hin danda'amin dubbata. Anaaf gara Gundoo Masqal kanatti drooniin magaalattiitti gonta'in baadiyyaa ganda Raachoo Barreessa jedhamu irratti baadiyyaadhaan rukutee jiru. Qotee bulaa sirsaa warra jiru irratti tuulaa qotee bulaa sirsaaba jiru irratti qonnarra jiru asmaraa sirsaaba warra jiru bakka horii eegichaa sirsaaba bakka horii warra bule waan akkasiisan diroo irraa wate namoota dhumanillee amma baay'inaan addan baafanne amma sila nama 12 moo akkana dhagala nama 12 kaan immoo baqatee namni irraa keessa baqatee baraatti galee waan jiruuf addan baasne hin dhumeeffan ka'ee addan baasne amma. Namoota ajjeefaman keessaan gammaatti kan inni adda baafate nama 12 ta'uu kan himu jiraatan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbise. Kaarreef isaanii akka achiin kaafamneef hime namoonni gariin ammoo miidhaa qaamaa ulfaataaf saaxilamanii yaalaaf gara wal'aansaa geeffamuu isaanii ibsa. Ganda Raachoo barreessaan alattis magaalaa Gundoo Masqalee fi gandoota biroorra xiyyaarri waraanaa marsaa jiraachuus jiraatan kun miira sodaatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himee jira. Amma gaana gara godina shaakaabaa Gundoo Masqal kana. Namoonni keessa jiran akkuma jirutti baqannaarra jiranii magaalitti keessa nama hedduudhaan jiru amma baqataa bulanii guutuun baqachaa jiranii magaalittiin duwwaa jechuun hin danda'ama. Duwwaa jechuun hin danda'ama akkuma cinqiin waan maganni dhimmee deemne malee duwwaa jechuun hin danda'ama. Namoonni sassaaba asmaraas akkatti sassaabbatu hin qabu. Ijoollee ofii akkatti gatee qofa hin deeffatu yoo ta'e dirooniin lafarra gahechaa nurra marsaa jirtu guyyaa shamuu akka sirga marsuutti jiraatti kaleessa. Hawaasni sodaa ulfaataa keessatti kufee jiraachuu fi daa'imman mana barumsaa fi bakka loon tiksanitti erguuf sodaatee jira jedhu maddeen. Jiraattonni aanaa dharraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbise yeroo ammaa kana namoota daboo qamadii haamuuf manaa ba'anii haleellaa droonitiin ajjeefaman keessaa reeffi namoota muraasaa awwaalamuu himanii jiru. Namoota ajjeefaman gidduuti namni sadii ollaa isaa ta'uu jiraatan nutti hime yeroo bilbilaan isa dubbisnetti gara sirna awwaalchaa deemaa akka jiru himaam. Gabaree irratti kun raawwate gabaree namalee wanti tokko amma ollaa kee kanatti bo'aa jiranii obboleewwan isaanii nama sadiitti meera bo'aa jiranii bo'utti jira bakka kosumarra jira waan naasas kosumarra jira waan ta'eef booda siidha walaansiin jedhameeta. Haleellaa droonii kan hordofuun jiraattonni aanichaam gara bosonaatti baqachaa jiraachuu kan himan maddeen yeroo ammaa kana namni hedduun sababa sodaaf qe'ee fi mana isaa gallakkisee bosonatti dhiyeessaa jira jedhuun. Dhimma kanarratti bulchaa aanichaa dubbisuuf irra deddeebiyyaan lusitti milkoofne. Guddina Shawaa Kaabaa aanaalee hedduu daraaraan ulfaataan humnoota mootummaatiin hawaasarratti raawwatamaa jiru keessaa aanan dharraa isii takkaam. Qabata waraana bilisummaa Oromoo sakatta'uu jedhuun qaamoleen mootummaa hawaasa aanichaa hedduu dararaa turuun gabaasa. Turuun keenya ni yaadatama. Dibbanas wal waraansi waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti aanichatti taasifamaa jiru hordofuun mootummaan hawaasa nagayaa miidhuu irratti xiyyeeffachuusaa himaa jiraatan gandicharraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbise.